miidhagsituu jireenyaa qabbaneessituu laphee yaa ishee onnee kiyya qabatte akka haphee ati narraa fagaannaan aarsee na daalacheessaa miidhaga keetu adda miira kiyya macheessaa bareedduu qarree durbaa yaa ishee ija bareedduu qaama kiyya dhuunfattee kan na keessa arreedduu walaloosaa barreessee siifan yeedala weedduu dhuguma konsitti masi jaalladheera hedduu sirraanatti urgaa'e fooliin jaalala dhugaa jaalala keen qabameen guyyaatuun deemuun mugaa ija keerraan natti ifaa akka bakkalcha barii koottumee waan ofii koo harka keenatti marii dura keetiif duuba kee lameenuu cinaacha kee anoo laalee hin quufuu mirgaa fi bitaacha kee gubaan jaalala keetii onnee kiyya weeraree abjuu keessaa si argeen ciisaa ka'ee geeraree dhufteen irra dirrista akka dirroo simbiraa of to'achuun dadhabee lafatu na kirkiraa duraan si beekeef miti takkaadhuman si argee ergasii jaalalli kee onnee korratti margee simboof surraan qaama kees anaaf hin qabu qixxee onneef tiruu kosaaqxee walakkeessa saalixxee ergan argee si barees bulee ka'een si yaada yaadni kee sammuu dhoosee rifeensa narraa haada onneen siif na dhaata akkuma tumaa bunaa isa dammarra caalu yoom gorora keen unaa morma kee lookoo sana jala seenee yoon suufu gorora keetu dammaa dhamdhamee tasan quufu yeroon ijaan si argus keessi kunaasuun dhiisu dawaa kenaaf qicimee laphee kunaaf haajiisu akka araada bunaa anoo siinan araada kumaaf kitila keessaa tokkittii keen barbaada biliyoonota keessaa anaaf si hireen koo si maleenaan si faa'ulaa kanaaf cireen koo murteesseen si filadhe kan borii kootiif ta'u kottu abdiinatti torii si malee lafaan ka'u sagaleen kees rasaasa taankiif qawwee bultoo jiruuf jireenyaa si waliin jiruun hawwee jaallattee qabda jedhee sirraan qabu shakkii kottuma yoon siin jedhe natti muramu yakkii xiinxaleen si filadhe ulaagaalee gamlachuu cimdoomnee gaggeessinaa jiruu gaariif gammachuu cimdoomnee gaggeessinaa jiruu gaariif gammachuu isheen jaalladhuuf. tokkitti akka lubbuu ati hin qabdu qixxee onnee daa'imummaa koon dhuftee keessa koo lixxee sammuu ijoollummaa koo yaaduu na jalqabsiiftee qalbii koo karaan beekne daandiitti agarsiiftee siidaa yaadannoo kee keessa kottu hundeessitee hoolii jaalala gaarii sammuu kottu urgeessitee sekondii tokkoofillee anu waa'ee keen dagadhu adeema yoon jedhillee faanaan sirraan fagaadhu sit fudhate qalbii koo garaan koo siif na fiigaa yoon si dhiisuuf yaalallee namummaattiin ofiikaa dhufa kee obsuu dhabeen fuullee taa'ee si eegaa hunda yoon guuttadhellee ansi dhabnaan nan deegaa yoo ati na cinaan jirre sin argadha hin se'u si barbaaduu fedhus danda'ee muummeen ce'u otoman of jabeessuu na laafa mogoleen koo gaddaanan mataa buusaa olin jedhu qoleen koo dubbii natti hadheessa teessoon qophaa baafadha maalidha rakkinni koo jedheetan of gaafadha galaana yaadaa lixee keessaa ba'uuf miixadha na cinaa jirta seensi hammachuuf wixxirfadha abjuun jaalala keetii guyyaan nama doorsisa qilleensa keessa dhufee dhahee nama boossisa arjooma rabbii tati uumaatu na badhaase qalbiin koo kana beekaaf si arguuf na dhamaase gartokkee qaama kootii maaliinuu sin jijjiiru qabeenyi si fakkaatus addunyaarras hin jiru homaatti hin fakkeeffamtu lakkii homtuu sin gitu burqaan siif lola'ee keessa kootii hin citu ati naaf hiree koo badhaasa koo ganamaa balballi gammachuu koo furtuu keetiin banamaa maaliyyuu yoonnaan dhabe dureessa si qabaadhee harka kan kee qabannaan galman ga'a jabaadhee biiftuu lammaffaa taatee karaa lixaa naaf iftaa dhagaarra jabaattee laphee koo keessa ciifta yaaddoon irraa ittista sammuu koo bohaarsita rooba gammachuu tiiftee qalbii koo magariifta qalbiin koo na booji'a simboon kee godaaf gubbaa baguma kan koo taate dumbushee qal'oo durbaa eessa taa'uut siif malaa mataa kootti si baadhu ofii kootiif agabee cooma muree si ilaadhu umurii naaf dheeradhu sin argiin qaroon hamaa rabbi siin naafaa eeguu simboo qabeettii namaa sin jaalladha.